Doktor, amma harka kee ol qabi, du'aa kadhanna. Wallaahi isa dhugaa. Ol qabi. Yalla, ol ka'i, taa'i. Dhugumaan hin himin. Ol qaba harka kee. Bismillahirrahmanirrahim. Yaa Rabbi, har'a abjuudhaan doktoriitti nageessi, doktoriin iyyisiisaa buli. Ameen jedhi. Amiin. Lamiin. Amiin jedhi kaa. Haya. Yaa Rabbi, bismillaahi hollaa jeeqaa bultu. Wayyoo, waynee gudee jedhaa bultu. Amiin jedhi. Eshi. Qamaru qoy gudi bade. Bismillahirrahmanirrahim. Yeroon itti dhaqee ka'e immoo dhiirri biraa shamaratti fakkaatu. Haa jibbisiisu. Amiin jedhi. Amiin. Bismillahirrahmanirrahim. Dhiirri jaalala bultiitiin onnee isii keessa seene sun of jibbee, isii jibbee onnee isii keessaa haa ba'u. Amiin jedhi. Amiin. Amiin. Bismillahirrahmanirrahim. Yeroo gabaabaatti, yaa Rabbi, yaa Allah, mudhii doktoorii kana lakkoofsa 8 simmin quxurii isa addunyaa miti qorataan hawwa sana itti kaa'i. Amiin jedhi. Amiin jedhi. Wal keessa baxaaxarii kaa du'aayii bareeda, du'aayii godhe. Du'aayii isaa Wallahi kana du'aayii. bareeda. Simmin quxuriin jedhe bar, borciin sitti ba'u hin jenne. Amiin jedhi kaati wayi. Jammaraan borciin qabu, jammaar borciin qabu, simmin quxurneen. Isan hawwu sana sitti ba'u aaminnaa jedhe, maaltu si dhibe? Koon kadhataa jira Jammar bar. duraa hin qaba maan nabbaaree fedhu. Kee miti, koon kadhataa jira bar. Hay, itti naa kaa'i hin jedhaadha malee. Ati Akkamitti itti kaa'amu? La ilaha, akkamitti itti kaa'ame jetti bar. Eshi. Yaa Rabbi. Jedhi kaa. Yaa Rabbi, yaa Allah, durbummaa isii sanatti naa deebisi. Aamin jedhi. Amiin. Aamin jetti garaa fayyaa. La hin jiru jechuudha. Qorataa, waan badaa asirra hin haasa'in sin jeera. Wallaahi la'aazim, ani fite wal dhabuu deemnu. Waan badaa asirratti hin haasa'inii. Beekaa ta'anii sun jeera. Ustaazaan as jala jiru. Yaa Wallaahi ilaaha, qaas Ustaaz kamii, ustaaz eenyudha? Isanuu du'aayii kadhannu bari, du'aayii gaarii si'anii aamin jedhaa jiru. Yaa Allah. Eenyuun ustaaz ka eenyudha? Yaa Rabbi, na jaalladhu. Ana bira illee ustaaz Muhammad Bayaan jiru. Ah, okay. Waa wayyaa dadhee kolfee. Jedhi, waan bira fixatte, xumurte du'aayii. No. Qoy egaa, ustaazna baanu dura nama guddaa kabaja waan ta'eef. Sorry. Du'aayii ati maaf waan namni guddaan dhageeffatu jedhi kaa, maal jechuu waan baalagee jirta? Ilaal, hin beeku beektaa, araadaadha ammoo ustaaz Bayaan araadaadha, waan akkanaa dhugaa dubbachuuf araadaadha, nuyi akkuma keenya kan akkan Wallaahi ilaala. Wallaahi, wanta ilaalal waan safuu wal qabatu tasumaayyuu hin jedhin. Callisii du'aayii Rabbi sirraa jaallatu godhi. Safuu miti, safuu miti. Ilaalaa fuudhaa jechuun hin ta'a. Qorataa. Okay, aamin jedhi qaama ol qabi. Ati ila durumarra yeroo asirra walii taphannu irra sitti himee jira. Wanta safuu wal qabatu. Safuu miti, aaminnaa jedhi kati. Aaminnaa jedhi. Okay, jedhi. La. Adaraa ammoo wanta namaa naasiin jedhu, onnee kee qulqulluu harka kee lamaan Rabbitti ol qabi jechuun minnaa miti. Bakka gara onnee qulqulluu harka kee Rabbitti ol qabi, hin dhagahama, hin qeebalama. Guyyaan irraa guyyaan hundinuu guyyaa Rabbiiti, hin qeebalama, harka kee ol qabi. Mugi Ayyee. mugi, yaadaan gara Rabbii ilaali. Yaa Rabbi, ati halkanii guyyaallee mugi qofa namaan jetta jedhi, waan dhiyoo mugdallee yoo ollaaltellee du'aayin du'aayi maati onnee maamichaa amiin jedhi yookaan onnee maan du'aayi godhi. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Waswaas ilkannaas dhiirri biraa si waswaastu boo bismillaahi. Kan mataa firiijii kan jala qorattee deemtu, kan qalbii si fuutu sun, bismillah. Hin kolfiin kaati. A'uuzu billah. Kan mataa firiijii, kan rifeensa jala qorattee qalamii asirraan dibattee onnee si fuutu sun si keessaa haa jettu. Amiin. Bismillahirrahmanirrahim. Dhiirri borcii. Maalirree kun gasirra iyyaaru? An asii amiin na jechisiistaa kasi achi sirra barraaru maani xurr xurr kan jiru maani. Kunoo ustaaza tokko nu isa si aamin jedha irraa achii du'aa kadhu jedha. Ustaaz gastii jala jiran malee messenger keessa hin jiran. Messenger ka barsiifatte sii dhufe naa obsi jedhiin du'aayii cimaarra jirra. Haaboo rabbi sodaadhu natti hin barreessin. Bultii nan diigin. A'uudhu billaahi mina sheexaani rajiim. Hay. Akkuma itti du'aa kadhu hin dhabaa. Oh my God. Allahumma Akka nama warasaatti dur wayyaaneen akkana xaw nama gootu san ta'e bar xuuxuu jedha messenger. Ofiin asi du'aa onnee kamiin anamma aamiin jedhaara lamiin jedhaara iyyuu addan beeku. Muknaatu Miskiina koo ati onneen kee qulqulluudha naa kadhu wallaahi nuu kadhu nuu kadhu. Okay, aamiin jedhi. Qorataa. Wayye. Salaatu wassalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbii yaada muraada kee nu haa guutu. Amiin. Rabbii nagaa maatii waatii kennan nu haa galchu. Amiin. Rabbiin haadhaaf abbaa keenyallee umrii nu haa dheeressu. Amiin. Kan du'aniiraniif Rabbiin ollaa nabiyyi keenyaa nu haa ciibsu. Amiin. Yaa salaam. Cadhisi kaa. Rabbiin duniyaa akiraallee nu haa milkeessu. Amiin. Waa'ee keenyatti maki. Qoy kaa dhumarraa keenya gudii agartaa. Okay. Tana amma du'aa'ii dhugaa kadhachaaraa qoy. Rabbiin waan hojjenne keessa xiqqoo hojjenne keessa barakaa nu haa kaa'u. Amiin. Guddoo hojjenne ammoo hafii godhee nama sadaqatee masgiida Rabbii ijaaree hiyyeessa ittiin qarqaaree sadaqaa Rabbiif jecha sadaqataa jiraatu Rabbi nu haa taasisu. Amiin. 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 Yaa Rabbi kiyya waan biraa hin saalfadhaa. Keenyatti maki. A'uuzu billah. Wayi. Keenya amma dhageeffadhu. Abbo qorataa. Rabbiin Wayye. Rabbiin niitii taatu niitii akka Aayishaa ta bultii kan kee gad dhaabdu ta qalbii kan kee kanallee olii gadi atiin taaniinillee akkana akkana jettu tana gassi dhaabdee ilmaan babbareeda sirraa hortee jireenya bareedduu si jiraachiftu Rabbi Anuma si akka taasisu. Aayishaa naa godhu jedhi kadhadhu amma waan biraa dhiisi. Anuma akka Aayishaa naa godhu yaa Rabbi. Ani biiftuudha malee araata karaati miti. Araataa miti hey hey araataan jedhan kan maqaan beenne na jalaa gori hey hey na jalaa gori jedhan araata biyya keenya dur. Du'aa jallisaa jirta bar. An du'aa akkanaa min hin jedhu. Anuma akka Aayishaa naa godhu jedhi. Duratti yeroo du'aa'ii kadhattu kan mataa firiizii kan maalii rabbi siirraa haa qabu jetteemi. Akkasuma warra mataa qullaa warra ati sirra ooltee qashtiittii yaa maaliitii jettee maqaa jaraan dha'u maqaa jaraa jinnii naa dha'u afaa itti banaa gorora itti jigsaa akkasi akkana ta'aa ooltu san rabbi ija sirraa haa qabu. Aamiin aamiin. Rabbi jararraa si haa fageessu. Aamiin. Abboo obboleessa kiyya duuti dhiyoo jirti. Akkam Sayyidinaa Umar tokko natti fakkaatte. Sayyidinaa Umar Wallaahi na dhaggeeffadhu. Sayyidinaa Umar jennaan namicha tokko jiru beektaa? Oo dhagahi. Sayyidinaa Umaritti moggaafamanii masaaqula wayi baatanii deemu biyya keenya. Sagalee isaan fagoodhaa du'aa kadhatanuu fagootti aamin jedhama. Ati amma keessa darbitee isa iyyuu harka faffacaasu akka waan nama dha'u jedhanii beektaa. Ati bara na kabaluu maaf hin see bara harka akkana goote bara akkan iyyuu cufaan kaballaacha'u namatti godhe adda namaa keessa dha'e taan baaraa taaraa jedhu sana goote bara. Hay. Dhaggeeffadhu Harka du'aa hin xumure. godhama malee. Ajandaan kun ajandaa mitiidha kun akkana du'aa akkana qabatan. Wayi natti Abboo. kaate bara. Natti kaate bar du'aa godhaa natti. Wayi na sodaachifte sagalee ol kaafte. Dhaggeeffadhu. Abboo. Yaa obboleessa yaa obboleeyyan akiraa duuti fagoo hin jirtu duuti nutti dhiyoo jirti. Atillee ilmi dhalaa qullaa waliin achi utaalaa ooltee tarii sa'aatiin salaata kan keetii azaanamee sitti ga'e sirra darbu rabbii waan kanarraa ija si haa qabu. Aamiin aamiin aamiin. Abboo, duuti himataan dhuftu, duuti mari'ataan dhuftu, sa'aatiif sekondii hin eeddu. Si keessaa sa'aatis oduu jara akkana laaltu si keessaa ba'uu dandeetti yoo guyyaan kan kee dhume. Rabbiin nama keeyrii irra waan gaarii dalagataa. Wallahi namni Rabbi eebbise mammaaka ho'i jiran harka bade bar. Maal mammaakichi maal ture iyyuu? Jalqabde kunnu. Ta'a abjuunat argite dhufte. Inni min jedha artiye. Mee wallahi jedhi. Maqaa isaatii. Maqaa isaatii.